Lixa Oromiyaa nagaan dhibeetti hawaasi yaaddoo ibsataa jira. Akka jiraattonni BBC'n bakka lamaa dubbise jedhanitti bakka isaan jiraatanitti raayyaan ittisa biyyaa tibbana gadhiiseera. Bakka isaanii humni addaa Oromiyaa bakka buufamaa jiraachuu dubbatan. Bakka kaan immoo humna nageenyaa malee akka jiran kan ibsan jiru. Jiraataan Godina Qeellaa Wallaggaa magaalaa Gidaamii BBC'n dubbise raayyaan ittisa biyyaa aanichaa jalqaba torban kanaa bahuu himan. Galaanaa Balaayitu dubbise. Guyyaa kale isaa qaamni mootummaa dhaggeessisee ergasii magaalaan Gidaamii qullaama isaa jira. Qaamni kamiyyuu hin jiru. Raayyaa ittisa biyyaa ture. Guyyaa kale isaa guutummaa guutuutti gadhiisee. Guyyaa kale isaa immoo hundumtuu poolisiin, milishaan, kaabineen hundumtuu guyyaa kale isaa ba'e. Uummanni wanta quba qabu tokkollee hin qabu. Uummanni deemuma isaanii arge. Isaan bahuuf dursee gara keenya wanni jiru tokkollee hin jiru. Guyyaa kale isaa sa'aatuma isaan ba'anitti qeerroonni magaalaa galee ture. Wanti kan biraa wanti ta'een jiru garuu isaanis magaalaa magaalanii saatiima sana ba'anii. Namni yaaddoo keessa jira aree nageenyi sochiin hawaasaa idileen akkam jira. Namni gamaaf yaaddoo baree qaamni isa eeguu hin jiru yoo ta'e namni nama yaaddaa garuu hanga ammaatti wanni kana jedhame hin jiru. Namni ofuma isaadhaan ba'ee galaa fuula duratti maal akka ta'u garuu nama yaachisan kana jechuun nama rakkisa tilmaamuudhaaf hin ulfaatu. Sudaan kibbaa kan daangeessitu Gidaamitti. Hidhattoota jalqaba waggaa kana to'achuun namoonni hedduu achi buteen isaanii dhabamu ibsamee ture. Gama kaaniin jiraataan gullisoodhaa dubbifne tibbana dhukaasii hidhattootaa fi humnoota nageenya mootummaa gidduu akka ture himan. Gadheen gaddaa kaasee xinnoo naannoon gaarummaan qabu. Edamoo magaalaa Haatii tokkoo walakkaa booda naannoo magaalaa marsamee dhukaasii dhukaa ture gullisoo. Amma sa'a tokko walakkaatti dhukaasii sa'a tokko walakkaa kan ta'u dhukaa ture. Kanaa booda dhukkaanis roobaa ture. Haalli akka jiru kana fakkaata wanti amma danda'ametti humnilee humna xiqqaa ture humnuma xiqqaa kanaan immoo akka hin galle godhameera fakkaata. Namni rukutame hin jiru qaama hidhate keessaati nama rifeensi isaa dhedheeraa tokko rukutamee waan akka du'eeti balbala karaarra jira. Wanni biraan hin jiru. Amma garuu homaa hin jiru namni nagaadha gara mana baaburaa fa'a kana deemee namni gaachiifaa deddeemaa jira bakkee amma yaa'u jalqabeera namni. Dhimma sochii mootummaa federaalaa irratti mootummaa waan jedheen qabu sochiin jiraatus ifatti hin mirkaneessine. Ta'us garuu qaawwa kanatti fayyadamuun hidhattoota Oromiyaa keessaa magaalota seenuuf yaaluu jiraattonni himu. Taateen kun waraanni kaaba Itoophiyaatti akka haaraatti ka'uusaa waliin walirra bu'eera. Oromiyaa keessa miichuu TPLF kan ta'an hidhattooti waraana bilisummaa Oromoo waggoota muraasa darbaniif mootummaa lolaa jiru. Dhimma kanarratti yaada mootummaa argachuuf yaaliin taasifne hin milkoofne. Godina Hooroo Gudduu Wallaggaa aanaa Amuruutti haalilaan erga raawwatee booda ammallee humnoonni nageenyaa bakkicha hin dhufne jedhan jiraattonni BBC'n dubbise. Akka jiraattonni jedhanitti gaafa dilbataa humnoonni nageenyaa magaalatti gadhiisanii ba'an. Wiixatammoo hidhattootii waboo kan mootummaan shanee jedhu seenanii meeshaa waraanaa hawaasarraa sassaabutu ibsame. Gaafa kibxata ammoo humnoonni faannoo jedhaman hidhattootaaf da'oo kennitan jechuun haalilaa raawwataniin jaarsolii dubartootaa fi daa'imman dabalate namoota hedduu ajjeesuu jiraattonni himaniiru. Dubbiimaan hidhattootaa Odaa Tarbii namoonni 61 ajjeefamuu ibsan sochii humnoonni isaanii magaalattiitti taasisan jedhame irratti garuu hin dubbanne. Jiraatan lammataa dubbifne hanga yoonaa humnoonni nageenyaa akka hin dhufnee fi har'allee hidhattooti waraana bilisummaa Oromoo magaalattiitti deebi'u human. Kanaanis hawaasi yaaddee bosona akka jiru ibsanii hanga ammaa reeffa namoota 55 awwaaluu kan himan jiraataan kun haala magaalattiin keessa jirtu akkanaan ibsu. Intas gabboofne balaa hamaa keessa jirti ammayyuu weerara garaa garaatu irra jira. Uummanni keessa ba'ee gara lagaatti jira waraanatti kaajee sodaate. Dheen gadda gaafa dilbataa miti kan humni addaa Oromiyaa kan magaalattii keessaa ba'e. Humni addaa Oromiyaa gaafa dilbataa galgala sa'aatii tokkoo hanga sa'aatii lamaatti magaala keessa dhugate ba'e. Tole eegas maaltu ta'e? Ga'an isuma dhugaasaa san sitti himan naanna'anii kun hin takkamu jedhamitanii sitti himan dhugaa jiru sitti himaa. Bulee isaan ba'anii bulani jennaan ganama dhukaasuma dhageenye. Dhukaasa dhageenye barii yoo bakkaan marfamneera. Marfamnee makaan immoo wal isa wallaalle yoo makaan immoo nuti humna adda bilisummaa Oromootii jedhanii walgahii uummata walitti qabanii. Amma sana booddee qaamni eega addanaa ka'ee biyya kana bushaa jedhee nutti dawwalee isaatiin waaminaan dhufnee nu jedhani. Kana booddee. Namoota caasaa mootummaa asnaa ba'anan mariisisa jedhee meeshaa rafuu fuudhanii sassaabanii meeshaa waraanaa. Meeqafaa fudhatan tarii quba qabdu sun? Yeroo sanatti 17 fudhatanii galgalammoo amma aduunii amma bariitti isa 17 sana wajjin meeshaa naannoo 53 daataan qabu 53 hanga 59 kana sassaabanii bulan galgalammoo. Kun gaafa wiixataati.
gaafa wiixataa ganama qabe ganama barii hirribaa otoo hin dhangalani halkan keessaa masaatii torbatti sassaabbatanii ba'anii keessa isaan. Tole gaafa kibxataa immoo maaltu ta'e? Gaafa kibxataa barii ka'e immoo isaan kun keessaa ba'an yoo bulan hidhattoonni finxaalessa amaaraa faannoo kan jedhamani. Ajjeecha mana gubaatii daraaraa buqqaatii marxisatti jammarani kanumaan uummanni kanumaan buqqa'ee biyya garaa garaatti ba'e. Nama meeqatu du'e ragaa qabduusin kan lakkooftan jira? Amma ragaan qabataman kan hawaasa keessa namni achii barbaanne jedhu nama 87 ture. Kana keessa nama 55 immoo du'aasaa arginee awwaalleerra. Kaan immoo bishaan keessaa ijoollee daa'ima xixiqqoo 4 ba'e. Daa'ima jiila 4, daa'ima jiila 6, daa'ima jiila 4 ba'e bishaan keessaa. Laga keessaa jechuudha? Bishaan shoroba keessatti gatamanii. Manni nama dhuunfaa gara 10 gubate guyyaa sanatti bicha. Eegasii booda qaamni mootummaa dhufe jira humni mootummaa dhufeera magaalattii? Tasa sa'aatii ammaatti naada waltee natti bilbilaa jirtu kanatti qaamni mootummaa tokko yoo magaala gamsa galeeru hin jiru ammaatti. Warri faannoo fi warri hidhattooti kun walitti bu'anii walii wal lolanii? Walii wal lolanii isaan ofii isaanii. Akkamitti? Ani sababa isaa wallaallee hamma ani duutti gararamaa jiru uummatadha malee. Wanti wal lolu hin jiru tokko yamma ammaatti. Buqqaatii ganda 12 qabanneetu teenyutu akkas taane. Ganda 12 waggaa tokko nu bira ba'eeru buqqa'ee. Ganda Jaaboo Doobbaa, ganda Sammoon Laammuu, ganda Xombee Dangaa, ganda Haroo Guddinaa, ganda Lumphaa Waallii, ganda Joojee, ganda Baaziliidhaa Oromoon jiran gama Amaarri Ariyee jennaan kan biyya keenyatti galan jiru. Isaan kun hagamsuma irra jiru waan ta'eef hanuma qaamasuun qabu qaama. Dhimma kana ilaallatu nuti waraanaa deebisu hin jennu mootummaan nageenyaa tasgabbeessu nageenyaa eegu namni immoo nutti hirmatu kana naa dabarse jira. Waraanni kaaba Itoophiyaa irra deebiin erga eegalee torban tokko booda daree waraanaa garaagaraatti babal'ataa jira. Humnoonni TPLF waraanni Itoophiyaa Eertiraatti ce'uun Eertiraa waliin lolanitti bananii jechuun himataniiru. Dhimma kana irratti mootummaan Itoophiyaas ta'e Eertiraa waan jedhan hin qaban. Mootummaan ibsarra baaseen TPLF lolan meessa jechuun haleellaa kana ofirraa qolachuun dirqama mootummaa fi uummata Itoophiyaati jedhe. TPLF waqtii qonnaa haleellaa banuun uummata Tigraay beelaan adabaa jira jechuun simateera. Waraanni dhaabatee mariin akka eegalu waamichi taasifamu itti fufeera. Hirphaa Gammachuu. UK'tti ministeerri Afrikaa Vikii Ford waraanni TPLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti deebi'ee eegale uummata Itoophiyaaf balaa hamtuu qabaa jedhan. Lolli deebi'ee jalqabame kun lubbuu namoota 10,000 lakkaa'amanii du'aaf saaxilaa jedhan. Lolli kallattiin gaggeeffamus ta'ee rakkooleen namoomaa duraan turan ittuu hammaatee lubbuu namootaa galaafachuuf deemaa jedhan. Lolli gidduu isaaniitti erga eegalame ji'oota 22 lakkoofse kun furmaata waraanaan qabuu jedhan. Dhukaasa dhaabuun bitootessa 22 irratti waliigalamee ture wallabbi ture karaa siyaasaa furuuf carraa kan uume fi Itoophiyaan guddina dinagdee itti fufaa qabaachuutti akka deebitu gargaaree ture. Waraanni deebi'ee eegalame kun garuu karaa nagaa dhibaa taasisaa jedhan. Humnoonni Tigraay naannoo Amaaraatti lolli gaggeessuu dhiisanii Tigraayitti deebi'uu qabu. Humnoonni Eertiraas Tigraay keessaa bahu akka qaban waamicha dhiyeessan. Karaan tokkichi wallabbiin kun furamu lola dhaabuudhaan marii siyaasaa saffisaan eegaluudha jedhan Vikii Ford. Bifuma walfakkaatu ministeera jaalaa Ameerikaa Antoonii Bilinkan mootummaa fi TPLF atattamaan waraana dhaabanii nageenya waraa fiduudhaaf tattaaffii isaanii akka dabalan gaafatani. Waraanichi itti fufuun lubbuu namaarraan balaan inni geessisu nu yaaddessaa jiras jedhaniiru. Kun haala kanaan otoo jiru waraanni mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa kaaba lixa Tigraayiin aleellaa guddaa kamisa ganama eegalanii jechuun TPLF himateera. Dubbi himaan TPLF Geetaachoo Raddaa odeeffannoo tiwiitara gubbaatti qoodaniin kaaba lixa Tigraay bakka Adiyaaboo jedhamutti humnoonni mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa kallattii afuriin aleellaa guddaa bananii jedhan. Aleellaa haaraa gama kaaba lixa Tigraayiin ka'es ta'ee hirmaannaa waraana Tigraay irratti mootummaan Itoophiyaa ammatti wanta dubbate hin qabu. Mootummaa Eertiraa irraas himata irratti dhiyaatu ilaalchisee wanti jedhame hin jiru. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa ibsa roobii baaseen adda bilisa baasaa uummata Tigraay kallattii daangaa Sudaan irraan dabalatee kallattii garaagaraatiin waraana babal'isaa jiraa jechuun himateera.